Asii nageeyyeen aboonyoo maaliin gaaf tokko asii aboonyoo dhaynee sheeka tokko wal barraa jennee maqaan isaa haafu. Darasaa karaa ija ginnaa asiin deemu kana as kuchiiftee Usmaan wanni na bartu maalii jeeti dhaaba deebi'e akkana ciilee. Anama jiraatu baatu hin beekan. Kan hoggaan jiru seenaa hedduu dabre. Ati amma kiyya maamma kiyya dirree toltee dhuftee beeki. Farda leenjifamee leenjii irraa dhumte dhuftee irruma baate. Aqabaata hedduu dabre siin dura wadaa kiyya aqabaata hedduu dabre. Sheeyni seenaa hedduu qabanii umrii addaa rabbi nu haa kennuufi. Umrii barakaa rabbi nu haa kennuufi. Zabana kana maaltu guute? Na arki guute. Miti? Eh? As gubbeertaami? Na arki وصرفا ونحويا وبلاغيا ومنطقيا ومعانيا وبديئيا kanarraa nuti haajaan qabnu. Wanni inni meeqa deebise? Akkin jee kaaran taate rabbi sin kaasin. Nabi صلى الله عليه وسلم حديث ابن ماجه صحيح keessatti ما بقي من الدنيا إلا البلاء والفتنة jedhan. Zabanni ammaa ما بقي من الدنيا إلا البلاء والفتنة، هذا هو حديث صحيح. Addunyaa irraa wanni takka nafne jedhan balaa fitinaa malee. Wanni jiru addunyaa irra amma addunyaa irra wanni jiru yoo kana ol baate siimullee feesu amma kiyya siinarra beeka. Waan as gubbaa kana siinarra beeka ogaa takka wanna jette booda gadhayii fi ol deebisii fi gad deebisii fi baabni magannatu dhibee hin jiru. Xixiqqaata. Anafaa qaba malee baabni gannatu dhiidhaan jiruma. Ol noofii fi gannoofii malee. Laakiin zamana kana keessatti najaa rabbi nu haa baasu. Nabi صلى الله عليه وسلم akki jedhan bar akki jedhan ما من زمان والذي بعده شر منه jedhan. ما من زمان والذي بعده شر منه. Takkaa takkanaan garreen nama umriin dheeratinii jedhan keenya miti. Gaaf tokko ayi takka addunyaa harkee fixe amata dhibbaa fi wayiin jiraadhe na awwaalaa jette jedhan hojii irraami. Silaa hambaan dhufe فهل ترى لهم من باقية an silaa kara boodaatiin dhufe takkuma lama jeetiin buudee maanu sagantaan dhufee san hunda fixu kanu hoggaan akka laalu dees wayi missed call eegale missed call wayi eegale ayi guddoo awwaa hunda lafarraa fixee boqorkaa wayitiin siyaa ayi guddoo gaafa duraa narra hin bobbayin reemaan oolin qoonqoon dhabin ammoo asiin gadi hin bayin nama jiru ture beek waa hunda harkeen awwaalaa jennaan sirraa dhiqanii gaa harbiin taatee iyyaa fitinaan dhuftee sirreerra kaayanii hoggaa oofan ganda wayii ka'iyyuu irra fitan ambayyoo lukkuu qarree bu'ee teephaan dirmadhaa nama jiru. Hin beektu? Baadiyyaa keenya gaafa duraa kanaa jira amma hin beekne. Jiraami? Ee dubbira waa akkatti amma kiyya. Ambayyoo lukkuu qarree bu'ee teephaan dirmadhaa nama jiru dhageessi Allah Allah. Wanni harkan hedduu hafe ganna buusaa itti kan. Yaata fitinaa yookiin awwaaliidha. Yookiin ganna buusiidha fitinaan ta'e dhumtu. Akkasii firraa gabbuusan jedha. Warra kaatimaa bareedu rabbi nu haa godhu. Nama ilmii mindaa rabbiitiin eeguudhaaf jecha san eeggatuudhaaf jecha baratu rabbi nu haa godhu. Nabi صلى الله عليه وسلم barattoota amantaa shari'aa islaamaa baratu hedduu dhaade darajaa hedduu qaban jee dhaade. حتى يرجع إلى أهله من خرج لطالب العلم فهو في سبيل حتى يرجع إلى أهله، شوف، حتى يرجع إلى أهله hamma mana galtutti warra jihaada sayfiidhaa baherra nama ilmii qara'uu bahee caalaa jan. Jihaaduma sanuu maaliin beeka? Ilmiidhaan beeka. Akka rabbiin إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة kana beeka. Saniif warra fursaa kana keessatti hin nyaadhanne rabbi nu haa godhu. Majlisa san galmaan ni geenyaami? Majlisa keenya galmaan ni geenya ka. Soomana kanaaf waa akka numa ejjenna ka. Habiirummaa teenya waa bishaan jala qinya moo kana jala qinya? Eh? Akkasiimi? Habiirummaan qabduumi? Nafsiyyaan qabduumi? Dayiq akki jan namni yoo ضيق الأفق وقصر النظر namni yoo kana ta'e wayyaa jan ضيق الأفق وقصر النظر nama ilaalchi dhiphuu yoo ta'e tun akkamitti dandeemti? Oo ba'aa nurra kaa'anii qiyaamaan nu qabde. Yeroo hunda wama jaaraa jedhe. Silaa kunuunumaaf ta'a. Amma kiyya kan beekin dhabamu si keessa illee ta'uu baatu. Kunuunumaaf ta'a. Fooqii kana silaa booduma ka'a. Isin keessa hin jiru akka isin juhudii gootan waan isin juhudii gootan teessoo irratti teessee guyyaa takka asitti Amiira fa'aa wajjin takkitti walitti ajjennee irraa kufnee amiiriin gaaf tokko nu kuftee ture. Walii kufuun dhiirummaa akkasii akkasii bar. Majlisa kana galmaan ni geenyaami. Galmaan Rabbi haa ga'u. Mee Rabbi galmaan haa ga'u. Galmaan Rabbi haa ga'u. Haasita haasitii achi buutee Rabbi haa godhu. Nama gattaa'ee nama waa himu Rabbi si haa godhu. Nama barakaa si haa godhu. Darasaa barakaan keessaa fuudhamte Rabbi si hin godhin. Yoo garaallee miskool godhe silaa shayinii gara haasawa. Moo haasawaa jiranii? Eh. Yoo daabboon miskool gootees wajji jiraachuun gaarii namni arraba harka boru harka rabbii beeka. Miti warra fursaa kana keessa nyaadhamu rabbi sin godhin. Darasaa barakaa si haa godhu. Nama qara'u numa dhama'u rabbi sin godhin. Nama waan qara'uus namatti himu beeku rabbi si haa godhu. Nama waa faamuus rabbi si haa godhu. Rabbi subhaanahu wa man yu'ta al-hikmata utiya khayran. Hikma rabbi nu haa kennu. Hikma rabbi nu haa kennu. Darasaa gorsan dhageessu rabbi nu haa godhu. Naaf ati walumaanuu darasaa beeka amma kiyya. Naaf ati walumaanuu darasaa. Maatii sheekaati. Sheeyni maatii. Lama si shaakalaa oolte. Takkaa sadii takkaa waa sadiin dhabuu jee saaqit taata saaqit inda saaqit fi duuri bilaa bilaa ni garaami Bar yoo kanallee jee wayyaan ta'u yoo wayyaan ta'u yoo saaqit bilaa yeellam yoo ta'e rabbiin aalima mee rabbi isin haa godhu. Guddataa kan jirtu Quraanni gaafa duraa nuti qara'aa qara'aa kabii irratti nama 50 nama dhibbaan qara'aa ture sun ni jira. Bakki malee hin jiru. Nuti eessarraa as dhufne? Karaa kamiin dhufne? Sheeka Quraanaa saniini arba'iinaan akka dhufne gootani. Laata isin kana booda namni arba'iina eegalu maaddaa arba'iinaa nama 300 400 500 150 yookaan 20 ni argama nama dhibama. Namni kana hunda oomishuu qabu eenyu? Eh? Yoo nama namni humaan beekne gorsu taane hoo? Faayidaa qabnaa? Nama ilmii baratu si haa godhu. Warra ilmii bira barbaada rabbi nu haa godhu. Daratee Sheekh Usmaan tokko naannoo takka jira gamana jira gamana jira. Gamana jira isa santu juhudii ilmii jira nama jira rabbi si haa godhu. Majlisa illee galmaan rabbi nu haa gahu. Sheekaas ormii bareeddu rabbi nu haa kennuuf. Addunyaa irra turuu qooda rabbi haa godhuuf. Balaa isaanii cilee bishaan buute rabbi haa godhu. Warra ilmii galmaan gahu rabbi si haa godhu. Ati sila akka mee qoyi akka laffaanee qaariyan laffaatee zaawiyyaa yookaan akka qaaccaa irra galtee Amsoolaa feetu irra galtee deebitee bakka hin fakkaanne kufuu numa yaadda. Rabbiin bar Nabi sallallahu alaihi wasallam liya'zima al-mas'ala fa inna Allah la yata'adamu shay'un ata'u shuf wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun falyastajibu li sharti jira falyastajibu li wal yu'minu bi la'alla achi booda muta'allima seenaa sheekaa lafarratti hambisu rabbi si haa godhu. Warra ilmiin bira booda'amtu si haa godhu. Barakaa umriitti Rabbi nu haa buusu. Ilmi kee ilmii barakaa Rabbi haa godhu. Shamarran keenya Rabbi haa milkeessu. Ijiraniimi? Ijiraniimi? Jallaabiyaa darbuu Rabbi irraa haa qabu. Haram taane ka'uus Rabbi irraa haa qabu. Nama tokko beektaa dubbadheen ture amma dura. Asitti waan himee na fakkaata. Qaraatuun bichaa nuu kadhataa olini. Kunoo kara bishaan biraatti. Alhamdu. Ilmii bichaa miwannummaa ilmii kanaaf numa kadhu. Barakaatti haa buusu. Allah Rabbi nu haa ta'u. Warra addunyaa irra wajjin turu Rabbi nu haa godhu. Inshallah sagantaa nan qabadhee dhufe silaa waa hedduun niyyadhee eda na dawwalee ture sheeyni faan. Bara fintaana ee sirri yoo lamma dafee osuma oof isin jettan gattaa malee torbaan dhufu bara. Awoo kiyyaa san badaa'is. Silaa gattaa hundi yaaddee jechaa ture. Akkasi Rabbi nu haa keessa. Warra wajjin tuu Rabbi nu haa godhu. Warra ilmiin biratti haftu Rabbi si haa godhu. Warra jimaan biratti hafuu mi warra jimaa maaree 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 carqoytee maaree ta'uu Rabbi sirraa haa qabu. Nama ilmiin biratti haftu Rabbi si haa godhu. Subhaana Rabbika. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maashaallah jecha keenyaa dhaamsa bareedaa fi hedduu takka nama gammachiisanii hamtuu Rabbi isaanii irraa haa qabu. Ilmi isaanii ilmi barakaa Rabbi haa godhu. Abeetan ilmi baabaa keenyaa barakaa qabdi inshaallah. Kallattumaan hanga mana dhaabbatu silaa dhaabbatu baatee bareeda. Bagati kan silaa keessa ni bareeda. Kamana keessa ol seenu takkaawa. Gadi taa'uu baay'ee siqii keessa illee nakasoo qabdi. Kallattumaan gara sheeka keenyaa jaalatamaa fi qaalii abbaa keenyatti waliin dabarraa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sheeka keenyaa wajjin baay'ee. الحمد لله الذي فضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الله بكين وعند درا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Yaa xullaaba keenya, sadarkaan hundinuu gaa akkuma asiin durallee isin haasawaa turanii, sadarkaan ilmii duwwatti barbaadan takkalleenuu hin jirtu. Sheekotii teenya warra dhimmaa tattamsiisaa qabu kadhaamsa isinii dhaamee deemellee, amma as jirus Bagrii keenya ka dhimmi haajaan jabduun hambiftees, waan isaan hambise sanillee Rabbi haa xumuruufi. Dhaamsa sheekotiin isinii dhaamte warra qalbii qabatu Rabbi isin haa godhu. Mee afuunaa lillah, afuunaa lillah. Waan amata dheeraa baatii dheertuu gaa waliin turre, narra waan ejjettan ka beeku kan beekne waan gama kiyyaati. Afuunaa lillah, ani dhiifama isinii godhe. Osoo hin beekin kaniin irra ejjedhoo jira. Takkaa namni du'aan gargar baha, takkaa jiruun gargar baha. Harma deebi'u Allahu alami. Isinis afuunaa lillahi naa jaa. Amiira irraa eegallee horii guutuu afuunaa ja'aaf. Afuunaa lillah. Kun adeemsuma keenya akkuma walitti dhaammannee barana waan hedduu dalaydanii gorsa isinitti hin dheereysu, akka yogguu kaanii narraan eegina. Xumurri qaraatii keenyaa muhaadaraan teenya har'a waan majlisul aalaan nu ajajaniif, anis majlisul aalaa irraa tokko waan wal mari'anneef, istaadiyeematti muhaadaraa goonaa. Caayaan teenya tunis waan barte kan dhabne majliisa ijaarraa Rajaba guyyaa takkaa dhaabnaa jechuudha turtanii. Rajaba guyyaa takkaa akkasitti walitti dhaammattan ammoo. Muhaadaraa istaadiyeema keessa godhamtu tana wal qabsiifnee wal jala buufnee arraa boruus du'aayii qabna armatti ee san akkan dagannee asumaaniin dhaamsa isinii dabarsuu barbaada. Aladaas muhaadaraa afeeramnee jirre isiniinaan salaasaas akkanuma walitti dhaabbatti muhaadaraan. Torbaan as deemu keessaa qaawa dhabnaan arratti gartee goone. Kuni kana hawaasa keenyallee muhaadaraa arraa hin afeerree namni rabbi laaffiseef gaa isaa deemuma wajjin dheyne jenneeti armatti afeeruu dhiifne ammoo soomana irraa yogguu baane insha Allah yogguu qaraatii eegalle mana itti jirtan saan heeqotiin teenya ka naannoo kana majliisa qaraa'isan guutuun heeqotiin armarraa da'awaa isinii godhan kun ka hafee jirulleen Majliisa keenya keessaa qooda qaban. Darasoonni naannoo teenya tana qaraatu hundi majliisa keenyarraa qooda qaban. Namni immoo gahee guddaa taphate. Isaanis qooda akka jiranitti tahee isinii kana. Rabbi biratti warra fooqii jannataa ijaarrate Rabbi isin haa godhu. Wanni sheekottiin teenya hedduu isinitti alaanaltee waa'ee qiimatu zaman waan jedhamu bultii 15 moo maal dura irraa isin dhaamee ture. Eh? Eenyu ka sheekarraa qara'u Ahmad irraa qara'u yogguu dhufe assalaamu alaikum osoo hin jiiniin qaraatii irraa hadiisa eegarraa qara'e booda assalaamu alaikum ka jeen eenyuun jee? Sufiyaan? Ee mee Sufiyaan as-Sawriin ka Hammaad irraa qara'uu dhufnaan salaamtaa dhiisee hadiisa dura qara'ee san booda salaamtaa jeenii mu'aanaqaa godhee jenna. Yaa ni gaafate. Ati eenyu? Sufiyaan. Sawrii moo? Ee. Oofee abbaa ibaluu moo? Ka abbaan isaa akkanaa moo? Ka akkanaa moo? Ee ee ee. Maaltu akkana si kaase jennaan osoo hadiisa kana natti hin himin yoo duutee hin beekaa iyyee. Osoo hadiisa kanaa dhufee osoo hadiisa kana natti hin himin hangaanan assalaamu alaikum je'ee nagiyaa fayyaa sheekha je'ee mu'aanaqaa si godhe yoo rabbiin la si godhe an hadiisa dhabe moo hin dhabne jee. Wajjiin na duraa duute moo hin duunee je'ee. Qaaloomina yeroo hedduu isinii dhaaman sheekottiin teenya ilmii darsii godhaayii, niqaasha godhaayii, muzaakaraa godhaayii. Abdallaa ilma Abbaas waa meeqaanin ilmi bee je. Waa sadihii je. Tokko nabiin kaddame je. Tokko jala taa'eetiin qara'ee je. Sadeessaa juhudiin godhee je. Tattaaffiin godhee je. Abdallaan ilma Abbaas ilmii guddoo tana wanni inni ittiin ga'e isii gartee tanaa. Xullaaba keenya. Bubbee yogguunii fi dhuftee feestaalaa fi waan sasabloo takka fuuti. Bubbeen qilleensi yogguu dhufu waan sasabloodha wanni isiin fuutu. Dhagaa ni fuuti? Hin fuutu. Wanni isinii dhaamnu ulfaadhaa. Laal ulfaachuu gaari. Ilmiidhaan. Ilmii fannii hunda baranii ulfaachuu. Waan xiqqoodhaan jaldeessa yoo niifi ta'an maal jedhaniin ooyiraa guddaa san ka wanni gama duubaa tun hangan takka diimattee guddoo tusi yoo taanoo hurruma sodaachiftu san tahanii jedhan. Wanni armatti dhaamsi isinii godhu akka qaraatii teenya nuti guyyaa soomanni edana seena jennu arra dhaamni addaa gala. Adeemsa majliisa keenyaati kun. Kaan wayii kataba kaan ganama subii gooneeti sha'abaana guyyaa 30 dhaamna qaraatii. Aqiidaadhaan, lafzii quraanaatiin, karaa kaan ahkaama tajwiidaatiin, gama kaaniin siiraadhaan waa dila tokkoon ni qaraama. Barana ammoo amma barana akkasiin adda. Nam tokko qara'uu hin deemu barana. Maaliif jennaan sababa hawaasa biyyaatii fi ijoolloota ustaazoota qilleensarra waa qaraayisuu fi warra jalqaba nu gargaarerra hedduun galatoonfadha. Hawaasa biyyaa warra qilleensarra waa gargaara hedduun galatoonfadha du'aa illee godhuuf jira. Isinii fi majlisoonni nu gargaaranillee hedduun isin dinqisiifadha hedduun du'aa'ii isinii godha. Galatoomaa jazaakumullahu khayran ahsan aljazaa'iin isiniin jaa. Sheekotii warra nu gargaare, darasoota warra nu gargaare, hawaasa biyyaa warra nu gargaare, mana Shee Usmaanii miha gargaaran. Bakka ilmiin itti qara'amtu, bakka ilmii Rabbiiti bakka ittiin moggaa dhaabbatan. Inna min ijlaalillaah Rabbi guddisuu irraayi nama ilmii baatee deemu tokko guddisuu ni ijaa. Nabiin alayhi salaatu wassalaami karaa namni deemurraa yoonii fi gartee yoonii fi qoree muran namtichi tokko qoree mureeti jannata seenee ijaa. Namuma takka takka kana karaa irratti cibaan. Maalayyaa ka karaa tolche. Maalayyaa namni bakka ilmiidhaaf bakka godhe. Bakka ilmiin itti baratamtuuf. Namni mana kana lafa tana gaadhe darasa. Namni lafa tana gaadhe darasa. Harma keessa immoo muraasa yoo ta'e malee hin jiru. Bakka kana ka jiru. Masjiida kana namni bu'uura isaa qote darasa. Majlisa keenya guddaa fooqii waan itti lafaatan maaluma je'aa isiniin. Qaama Rabbiin nuu kana kana. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi ammas nuti kan Rabbiiti wa innaa ilayhi raaji'uun. Duunus kanuma Rabbiiti. Innaa lillaahi amma akkami ka Rabbii ta'an diin kaddamu. Abi Bakrin Siddiiqiin akkam jedhe ayanqusu diinu wa ana diinni irra ta'a osoo nan jiruu jedhe. Diinni forroqqaawaa, diinni yakkataa, diinni diinummaan irra hin jiru osoo nan jiruu. Abi Bakriin mataa ol qabatee ise kun hundinuu ayanqusu diinu wa ana hayyun. Akkana jechuun nu keessa jiraachuu. Wani nuti irratti lakkaawwan. Aboo Imaamu Shaafiin akkam jeen isin jedhe dhiyoota. Inni jiraadhu qinii biddeena qiniin dhabuu du'oo laadiin dhabuu je. Akka jiraannettuu numa jiraan. Lana ilmu radiinaa biqismatil jabbaari lana ilmu walin du'aalii maalu. Jabbaari lana ilmu walil juhaali maalu. Qooda Rabbii jaallanne nuti ilmiidhaan dhabna namni humaan beekne wallaala qabaatu nuun humaaf geessi. Dhuguunii fi fooqii fi maalii fi maal achi laaltu adeemsa sirriitii miti inni isinitti dhaamu. Akka gartee guddattaan akka sadarkaa ulamaa dhaaltaan akka dhaaltu anbiyaa taatan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenyaan alayhi salaatu wassalaami maal na dabaladhuu jee isa ajaje. Qul rabbi zidnii ilmaa walaw kaana shay'un ashrafa inda Allaahi la amara Allaahu nabiyyahu sallallahu alaihi wasallam an yazdaada minha. Osoo ilmi irra wanni darajaa qabdu jiraatte nabii Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaami naa dabali ji'ii na kadhadhu je'ii jee isa ajaje. Ammoo hin agarre malee. Ummanni taarika barreessaan. Inna midaad al-ulamaa'i ahabbu aw afdalu indallaahi min dami shuhadaa. Fa inna dama shuhadaa yanqadi fa inna midaad al-ulamaa laa yanqadi. Akkana jedhan. Dhiiga shahiidee ganna qamarra dibeeta olomaan barreessite irra caalaa. Dibeenni olomaa'iin ilmiin barreessite hanga qiyaamaatti hin dhaabbanne dhiigni shahiidee bar gannaqamee dhaabbatee jedhanii waa'ee sadarkaa ilmii hogguunii fi haasawan. Kanaaf yaa ta'muruna bittaqwa fa inna taqwa asasa kulli shay fa inna taqwa kulli shay sodaan Rabbii obsaan isinii dhaam innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab as-sabru bimanzilati ar-ra'si min al-jasad as-sabru bimanzilati ar-ra'si min al-jasad wa kama qala ulama man la sabra lahu falaa diina lahu jaan namni obsa yoo hin qabaatin diinummaanuu isaaf hin jiru jaan wanni ilmiidhatti hin geeyuu deemtaan Tokko sodaa Rabbiiti. 2 obsa qabaachu. Sadeeysa ikhlaasa qabaachu. Afreeysa tawaadu'a qabaachu. Yoo hangi kun ulamaa bira hin jiraatin, yoo hangi kun xullaaba bira hin jiraatin nama uuda daaraa tumu ja'aniin. Nama uuda daaraa tumu. Ilmiin teenya gaafa ilmii argaa taate, sodaan Rabbi yogguu bira hin jiraate, if gadi qabuun man tawaada'a lillaahi rafa'ahu Allah. Zamanni zamana qilleensaati. Zamana qilleensarra na arki. Haasawni an amma haasawu kun qilleensarra jira. Aalama laaluu dandeenya. Aalama. Ka Ingilishii fi ka Faransaayiitii fi ka maalii gallaaleetuma afaan Oromooti ani hin beeku jedhee dabarsa malee irra gad dhaabbatee hin laala sila. Eh? Arma tolfachuun nurraa barbaachisa as keessa. Attaqwaa haa huna. Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa maal jee waa'ee ikhlaasaa irratti? Tarkul amali li'ajli naasi riyaa'uun jedhe. Wal amalu li'ajli naasi riyaa'uun jedhe. Namaan na harka jettee yoo dhiiftees dalagaa duraan dalaytu duraan salaatul leeylii salaata. Keessummaa si bira bula. Arra namaa jiraati salaatul leeylii kana firraan salaatu jettee dhiifnaan argaa taatee. Salaatul leeylii ka duraan hin salaanne namni dhufnaan eegallaan argaa atu mee qaanfadhu kaatummaanu. Muumma kiyya adeero atummaanuu laale ka. Waan takka ta duraan hin qabne namni dhufnaan yogguu eegalte maal fakkaata? Sumatti si mi'ooyti. Eh? Mi'ooyti. Kanaaf wanni armaa muwaadaraan teenya ta'arraa wanni isiin if keessaa qabdu jaarmeya majliisa keenyaa if keessaa qabdi. Laffaatan ammoo rabbi laffaatan isiniin haa jiru. Qaraa qaraasise qaraate rabbi qaraasifte nuun haa jiru. Kalee ganama maaddaa lameen takkaa dubbadheetiin kutee. Haasa'u gizee dheertuu dubbadhe tokko. Ka qaallichi makiina safiin ka. Makiina safii. Huccuu tolchii naa hodhii jee itti kannee hoggaanii fi dhufu huccuun akka inni fedhetti hin hodhamne. Hoggaa kana huccuma akkana na duraa goote jennaan maallaqa fuudhee kannee fi boohe makiina safiin. Hay maallaqa naa kan hin jenne maa boochaa jennaan maallaqa sii deebisuun nan boochifne jeenan. Guyyaa qiyaamaa rabbi dura yogguun gee hogguu rabbi bira dheqe tana ni balleessitee yogguu rabbi naan jee dalagaan dalagu jiru. Mee ati arra maallaqaan sii deebise guyyaa sanuu akkamumattiin dalagaa tana tolchaa tanaan na boochise je'e qaallichi makiina safii. Fabakaa wa abkaa booheeti gurbaallee boochise. Maallaqa sii dhiise toltee naa kanni jeen. Ani maallaqa kan keen fudhadhu deemi jeen. Wallaahi maallaqa kanan fudhadhu jeen. Akkasitti itti kakannaan maallaqa dhiisee. Yaa xullaaba kiyya, yaa darasoota kiyya, alladhiina nuhibbuhum fillaah, Rabbii jecha isin jaalan, isin warra goblaa malaayikaa irra deemu, warra arrabni keessan ganamaa galgala, qaala Allahu ta'aalaa, qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, arrabni keessan addunyaan haasa'utti hin jiru. Rakkina jaartii haasa'utti hin jiru. Rakkina ilmaanii haasa'utti hin jiru. Goblaa malaayikaa irra bobbaatanii galaa jirtan. Yaa darasoota kiyya, Aakhiru zamaan keessa jirra. Zamana gartee namni addunyaa jala bade jala jira. Yaa darasoota kiyya, wahuma lama qaraatii irraa isin hambisa. Imma al-amal wa imma tazawwuj. Imma al-amal wa imma al-mara wa imma rijaal. Takkaa heeruma, takkaa fuudha, takkaa dalagata. Gama darasaa dhalaatiinis akkaan. Alee waa hedduun kaase bakka kanatti. Haasawaa hedduun maaddaa lamaan kitaaba waliimaa goote kaas waan taariikha kiyyaarra. Hin kaafne? Kanaaf amma san hunda kaasuu hin barbaanne bakka kanaa yogguu gargar baane yeroo teenya qusannee kitaaba niqaasha godhaa muzaakaraa godhaa yogguunii fi doktorummaa nama barsiisan takkaa waan biroo nama barsiisan warri nama barsiisu sun mana takkaa gaara nama geessan yoonii fi waa'ee saayinsii mukaa taate gaara nama geessan. Yoo doktorummaa taate mana haakimaa irra nama oofan. Nama dhukkuba wallaanamu nama garsiisani jaan. Maal jaaniin isaa afaan wanni isaanii? Eh? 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 Akka gootaniifuu godha. Baatii kana wanni ba'uu deemtaan. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa qaala innani minal muslimiin. Da'awaa godhu. Ee da'awaa dheertuu miti. Nama katabattee yoo niif hin jiraatin kitaaba guutuu fuutee hin deemtu. Safiinaa xiqqoo teenya sanii fi usuula xiqqaa keenya san irraa asumarra jira. Kuuno kuzakiita takkaa xiqqaa kee kanarraa haa katabattee nama qaraasisuudha. Dalagaa waan jenne dalagaa. Ati maazilnaa waan deemne ilmii barachuurraa zamana qaraasisu jirru kanallee jedhe. Darasaadha qaraa'isanii darasaan tun wayii nama gaafatti. Waan amma darasichi si gaafatu kana sheeynummaa nuun gaafannees dur. Bakkattii kana achi garagalee kitaaba keessa laala. Kitaaba baase. Eenyu kitaaba baasisiise? Darasicha sheeyticha gaafata. Gaafa caffee aannanii ta'an guyyaa akka mu'addara ol ka'een namni falsafaa booda ati harmatti Kanaaf wanni dalaguu deemnu xullaaba kiyya isin yaabo ilmii teessan Kaase nama waa dhabe. Namni sadarkaa tokkoffaarra jiru nama Rabbii wajjin jiru. Kanaaf amma gorsa kiyya gabaabsuudhaaf qullaaba kiyya insha Allah guyyaan irraa guyyaa sheekotii teenyaati. Hanga kana keessumaan buufadhaafiin keessa darbadhe hogguu kaaniis akkanuma nuti guyyaa nama afeerranne guyyaa nama yaammanne nuti abbaan guuza fayyaadee qaba. Agabaarri aamiini qaba. Abbaan agabaara marxoon jilbaa olii ja'an. Maal jechuu kana jechuun namuma gartee kaddamuu qabaa gartee jechuu inni namuma kaddamuu qabaa jechuu. Insha Allah tullaaba keenya ilmiin ilmii barakaa isinii haa taatu. Rabbii fi kadhaa anilleen isinii kadhachuu isinirra akkaan ani isinii dhimmamu mataadha qabadhu. Maaliif fi jennaan sheeyni keenya shee Adam Allah yarhamu ija wa xiqqoo aboo namni kun na caale jechuun keessuma jirti jedhe. Ammoo yoo ilmi abbaa caale bar ilma kiyyaa bar ilma kiyyaa je'eenii dhaadataa jaa. Bar ilma kiyya ilmoo na saduu ja'an abbaan ni gammadaaf malee. Isin na caaluuf nu caaluudhaaf itti gammanna malee akkamiin mucaan kun na bira dabare akkamitti darasichi kun kiyya kun na bira dabaree hin jennu. Kanaaf yaa darasoota kiyya isinii bakkattii kana jiru ijoollee biyyarraa fuutanii deemuunii nama qaraatii keessa yogguu armaa galtan ka dhukkeen irra galagaltee jirtu ka usuula qaree ka lafzii quraanaa gad buuse fuutanii imaamaa itti gootanii mudawwar tokko itti geessanii ganda dura geessanii ijoollee alif baataasaa attahayyaatuu qaraasisi jechuunii isa sanii darasaa ta'uu isuma saniifuu darasaa ta'uu kabiira ganda keessa isin dura jiru sheeka kiyya jettanii ziyaaruu itti dhaquu Osoo isan dubbifne maayikittiin fiiga jette isii ganda if dhoorke. Jala murii beekitan. Hadiyyaa waa harka qabadhu sheeka kee dubbisi ka quraana irra qaraati. Nama ganda keessa si dura jira sheeka biyyaati. Ganda jummaa salaachisu jira. Ganda san eenyu eegu jira. Xiqqeeffamuu qaba moo guddifamuu qaba? Eh? Achirraa daawaan eegalti. Isa ziyaaranii dubbisanii ganda kana waa'ee salaataa itti himuu. Ganda kana mee waa'ee gorsaa itti himuu. Jaaniitii achirraan deemama. Haa tafsiira buusee, ha gartee maal qara'ee maal qara'ee ha hundaa fixee ha gartee alfiyaa qara'ee gartee gal. Ha dhukkeen irra jechaate kana ganda duratti as baasaniiti akii kanan ta'in ja'aniini dandaa sheeka godhan. Irra deebisan. Dalagaa teessani kun. Mataa keessanii nama fiduu malee kara majliisaa nama deebisuu malee irraa dhadhawaa akkasiitiis itti nu yaamaa nuu ganda dura kaayee Ilmoo leencaatiitu re'ee keessa guddatee gaafa kaan hogguu guddate leenci deemaa dhufee re'ee keessa yogguu isa arke durattiidha haati duutee re'een luysiftee jedhan isa kana. Hogguu kana ati bar ummaan tee sirraa duuteeti aannan re'eetiin guddatte malee ati bar leencaa je'een leenci leenca re'ee keessa guddate. Akkasin leenci if dhagee jaan. Eenyu itti hime? Leencaa itti himee ani re'ee mi jaraan immoo ani leenca je'een maqaa isaa falmate haa. Akkasitti irraa dhadhawanii kagal namumaa sheeka nama godha. Gandaan niyyaa kanaa tokko dhufeeti mee sheeytichi boo darasoonni nurra gabbaa Kunoo ammallee ni jira. Sumaa isheen darasaa kana qaraa. Ee jedhe abbaa afantii jaanii jira kunoo. Anniyyaa kana sumaa jee ee anumaan jee. Amma sumaan nama dira kana qaraa isaa ee anumaan jee. Gaafa mirraa ilmii tana eegaltee jee. Eegaan dhaladheetumaan jiraan jee. Ee kanaaf wanni niin isinit dhaamu ida'amuu malee yogguun akkana jiru majliisa kiyya kanatti nama naa dabalaa koottaa'ii jechuun Naan mari'anneen dhufne jalqabaas. Naan mari'atteen deemne ammaas. Namni meeqayyaan osoo naan hin mari'atin? Eh? Hin beeytu ati kakaste? Eh? Tokkoo fi lamaa bare sheekha mee akkam jetta maal nasiyaa naa dhaamte jee dhufa. Majliisuma akka keenyaa majliisa nama olomaan arrabsine. Majliisa aqiidaa ahlusunnati wal jama'aa qabu. Nama Shee Ahmad Watar hin arrabsin, Shee Muusaan arrabsin, Shee Aadam Tuulaan arrabsin. Eh? Aqiidaa Ahlusunnati wal Jamaa'aa qabu. Bakkuma san abbaan fedhe dheeynaan armuma nuu jira nuti. Ini galtee waan histii fi maalii fi hundara isaa kiyya na jalaa fudhate maalii fi ganda sanii nu eegina deero. Eh? Kanaaf Ilmii barakaa Rabbi isinii haa kan. Ilmii barakaa Rabbi isinii haa kannu. Ilmiin ilmii amalaa isinii haa taatu. Ilmiin ilmii amalaa isinii haa taatu. Akka yogguu galtan da'awaan karaa hedduun si godhama. Takka shariika kee ka fuudhee ijoollee dhalee jiruu jira. Siimeetiin tura qissaa kiyya abbaa takka. Asiin dura. Odoo ganda keenya ijoollee lama qaba. Kooddaa naa as kenni jeen. Amma rakkoo takkaaf ana eda bara gamanaan bule. Eegaan kalee armaa deeme eda gandan bulle rakkoo takkaaf. Namaan arkee dhufe ganama kanallee akkas naan jee isaan. Hooddaa mucaan as kanni jeetii as kanneefi mee kitaaba keessa akkana turtee mitii jee. Tafsiira moo maaliin qaraana fakkaatti gaafa san. Ijoollee ta carcarfaan na jala jira. Ijoollee nama torbaan na bira jira guyyaa san. Gizeen inni kana naan juu. Mee kitaaba waan qaraatiin hooddaa kana as fidadhuu naan jee re'ee hojii tiisini ati. Kitaaba dila qaraatiin koodduma kanaas fudhadhu naan jee. Amma mee kana kitaabaan hin firraatti haasawa. Yoon aqlumaan firraa deebise malee. Ijoollee darasootaa tokko jira. Husseenii fi Aarifii fi maqaa isaaniitiin beeka ijoollee Ahmadoodha tokko Yuusuf. Ittiin kijibu. Boo koottaan jeen dhakaa guddaa tokkootiitu jira achi. Fuudhaa dhakaa kana achi darbaan jeen. Dhakaa achi darbaan. Sii fi jaartiin teetii fi ijoolleen lamaan kunis dhakaa sana deebisaa hin jeen atini. Aqliin firraa deebise moo hin deebifne? Imaamu Shaafi'iin.